tu jira si ani maal taatan boo manni keenya kun haareetti ibduuba deebitanii maal taate ti dhugaa rabbi ani Harargeen taniin an beekutuun hin jirtan Harargeen an barbaadu Harargee orjinaalaa an barbaadaan warrootan hin boonye warrootan barumsa qabu sigare ummata akkasiitiin baana malee ani warrootan ammaan tana abaluu kiyya naaf hin filamne ani kaafaa keessatti hin argamne ani kaafaa keessa hin jiru je warra booyu kun naaf hin galle kun sigare wa alaykum salaam wa rahmatullah ega warrootan ammaan tana akkanumatti booyu tokkootiitu jira dhugaa rabbi maaliif boochan koy maal wanni isinitti boochan kaafaa'oon Harargee filtuu Harargeen kaafaa'oo filtuu wanni ida'amaan jiru wanni irra taa'in jiru amanta taanaan sii taha taanaan kara dhaabichaa achi fuula kee garagaluu qofa qiblaan kee kara dhaabichaa kara jaalmaaroodhaati sii gara Harargee akkamitti boochan koy duraanuu Harargeen akkana filatamtanii bar isiniitiitu ifin harkini malee filatamtee bar Harargeetiyya naasiima akkaataa itti filamte welkaam qaaliitiyya bagga nagaan dhufte bar Harargeetiyya filatamtee jirtaa bar filatamtee bar siitiitu ifin agarree bar akka itti filatamte naasi garsiisa Harargeetiyya koottumee mi akkamitti filamnee وعليكم السلام akkaataa itti filatamteen siima Harargeen filatamtee jirti yeruma hundaa Harargeen filatamtuudha kana fittiim akkaataa itti filatamtee diitum garuu akka ati itti ifin agarre Harargeen akkamiin filatamte akka itti filatamteen sittiima ta dura Shamshaddiin Xahaadhaan filatamnee Shamshaddiin Xahaa no barumsa ni qabaa dura namni kun laal an zaayireen isinitti maasitti Shamshaddiin Xahaa ka isin jettaniin barumsa ni qabaa buleessi keenya kun yoomi ka inni South Africa irraa dhufe kan if gaafattee dura bar Facebooka namuu qabaachuu ture bar Facebooka followerri gurguddaadhaan namuu qabaachaa ture anis qabaachaatiin ture inumaatu anaa ka isaan hundana qabaachaa ture sigale ana ka qabaachaa ture garuu namni tokko Facebookni isaa followera toora nama 300 qabaateef saba guddaa tokkoon deemuu hin danda'u sila arra kan Oromootan akka Oromoodhaatitti deemuu ni danda'u Isqeel Gabbisaadhaati kabarumsaanis wama hundaanuu Itoophiyaa tana bulchillee yoo ja'aniin bulchuu danda'u isa sigale isa jechuudha ammoo isin gad deebitanii akka waan nama hin qabneetitti abaluun keenya nuuf hin filamne Shamshaddiin keenya nuuf hin filamne ettanii suuraadhaan olii gafiidan jechuudha anna filattani ana an baqlaa filattani namni nama dubbatu fedha malee nama kaameraamaaniin fedhu bara nuti kaameraamaaniin feenu bar nuti we don't need it maal taatanoo eessaa dhuftan boo isin eessaa dhuftan akkanumatti beerri keenya tokko ol ka'eetuma iyyaa bara waalaikum salaam akkanumatti lafarraa kaatanii baaraga keessa kaatanii iyyitan warroottan achi keessa jiran sun gahaadha isaanu filatamanii jiran nuu ta'anii jiran Johar faadhaa jira sigale Baqqalaa faadhaa jira Mararaa faadhaa jira gahaadhaa bara namni waan jiru irratti wal gargaara ati Harargeen turte filatamte turte arraamiti maraka qicuu waxii qicuudhaan filatamte harka tumuudhaan turte filatamte na zaayir sittima arraamiti ati filatamte ati wanni itti filatamteen iyyuu boochisu harka tumuu dhiichisu kanaan filatamte garuu dhaaban qabdu jaarmee hin qabdu waa takkallee hin qabdu community hin qabdu hunda jala fiidee jechuudha bubbee san jechuudha bubbeen
kara deemtu hin beeytu. Bikka deemtu hin beeytu. Ka isii oofuus hin beekamu. Si galee kanuma deemu hundaatiitu isiidhaan deema jechuudha. Kuni Harargeedha. Zaahir fitti hima an dhugaadhaan isinitti hima. Amma dhiyeenya kana amma artistii Harargeetiitu jira. Artistoota Harargeedhaa waan isin keesseertan laala artistoota keessan. Gitaara qabataniiti ardii soomanaatiin gitaara tumaa dhiiraa fi madalaan isiidhaa ol baatee abaluu keenya nu gargaara abaluu keenya. Yaa akhi jaahilummaa akkanaa tana keessaa baha. Nama dhugaa cabsee isinitti himuu hin feetaniiti. Jaahilummaa badduudhaatitu isin keessa jira. Ammoo isinitti namne artistoota keessanii way rakkataa keessanii Harargeen akka Harargeedhaatitti xabi'aan nuti Jimmaa waliin qabnu takka. Akka namticha keessan badawa Noorwee tana taa'ee Jumma jawsanii miti. Jimma jenna nuti. Maxxansinee. Si galee Harargeen akka Harargeetitti xabi'aan teenyaa fi tajimmaa takka. Artistii bikka qabnuuf. Ulamaa'ota sheekotiidhaa fi kana bikka qabnaaf. Isaan kun nu biratti kabaja qaban. Abbaa fedhe haa ta'u. Abbaa fedhe haa ta'u. Si galee artistii taanaan rabbi raamata si haa godhu jennee ni jira. Tokko kan cinaa dhaabbatu hin jiru. Artistii taanaan hanga fedhe wanni ta'a. Tokko kan isa beeku hin jiru. Hanguma inni achirraa wallisu, hanguma inni sagaleen isaa jirtu, hanguma inni fayyaa qabu, way artistii keenya, way abaluu keenya jenneetuma ijaallaan la malee takka inni if duuba deebi'ee buloonni irraa hiikkachaan dhufne buloonni 15 25 akka inni irraa hiikkachaan dhufne namu irraanfate jechuudha isa kalaas. Asii galee ta akkasiiti. Kanaaf warroottan keessattuu artistiidhaa waliin gitaara tumaa laayivii seentan akkaataa itti deemtan gartanii if laala ulamaa'ootii jira. Hayyootanii jira. Abaarsa fudhatan takka. Ji'a Ramadaanaati. Ji'a Ramadaanaa kan as deemu kana keessatti gitaara keessanii fi kolkolee hunda ol fudhatanii hogga ol yaatan akkam. Kun baqlaawaadha. Wanni ati isaa qiccuun jiru, wanni ati isarraa irristuun jiru zaahiriin sitti hima. Artistiin faayidaa takka hin qabdu nu biratti. Artistii taanaan faayidaa takka hin qabdu. Obboleettiitii yaa obboleessa kiyya. Dhageessaa. Siita hataanaan gitaara keetiif kana achi darbiiti toobadhu mudu'adhu si galee akkas ta'e ol baatanii asii wanni hin tahina dhaamsallee niin qaba shamarran keenya Harargeedhaatiif kaasatan beerran addatan haxiixaa qabduuf dhaamsa ajaa'ibaatiin qaba si galee isaaniif isinii qabne jechuudha. So kanaaf ijoollee teenya Harargeedhaa. Ijoollee teenya Harargeedhaa nuti hin filatamne akkana hin taane jettanii wanni asii gurumsitaniif hin jiru. Yeroon kuttee jirti. Addunyaan akka durii miti. Teeknooloojiin kutee jira. Afaan qabdaa rabbiin afaan sitti uumee jira. Akka kiyya kanatti ol bahiiti firraa buqqaasi. Firraa buqqaasi ol bahiiti. Wanni nuti Harargeen akkana way Harargee akkana taane jechaa hin oolin. Jechaa hin oolin rakkoo qabdu gartee dhukkuba ol baasiitii dubbadhu doktoroota hedduudhaa jira. Yoo rakkoon adda addaa jiraatte namni ol ba'ee haasii hiiku. Si galee Oromoon tun guutuun isii wal fuuteeti mana keessa jira namuu. Mana kana Arsiidhaa jira, Harargeedhaa jira. Mana kana Jimmaa jira, Harargee jira. Mana kana Wallaggaa jira, Shawaa jira. Wal keessa jirra jechuudha har'aan tana. Si galee wal keessa waan jirruuf rakkoo tokko hiikuu ni danda'a. Ammoo akkamatti teesseetuma jechaa yookaan ooltu taate rakkoodha qabdee jechuudha. Maaliif nuti duraanuu Harargeen akkanaa, nuti duraanuu Harargeen hin filatamne, nuti duraanuu Harargeen kaawaa keessatti hin mul'anne yookaan jechaa ooltu taate kaawaa keessatti mul'attee jirta. Kaawaa miti bikka birootitti illee mul'achaa jirta. Isumaamii warri alaa kanatti eerpoortii dhaabbatee artistii simachaa jiru. Isinimi akkasii bara.
Amma artistoonni keessan biyya keessaa rakkoo keessa jira. Artistoonni Harargeedhaa biyya keessaa ambatittoodhaa fi barbareedhaa fi daabboodhaa fi kana kanaan tuttuqatee nyaata. Ala kanatti garuu Harargeedha kasimachuudha jiru artistoota biroo fa'a. Isaan ala kanatti eerpoortii hunda dhaabbatee simatu isaani. Maal abbaa keessanii nuti hin simatamne jettanii wanneettan. Dhaabni isin iyyitaniif kuni dhaaba qabsooti himiti. Dhaaba hiikadhuu sin jechaa jiru. Hiikadhuu mudhiirraa waan qabdu hunda hiikadhuu. Ati waa takka illee sin barbaachisu. Ati hidhannoon sin barbaachisu jechaa sitti himuudha jira. Si gala. Dhaabni kuni kamararaa guddinaadhaati. Kamararaa guddinaadhaati kun dhaabni. Kamararaan akka fedhetti maarshii 5 itti naqee 6 itti naqee buloona 5 irraa irrisee 10 itti guutee fedhu takka hoggaa hafeef asii Ameerikaa lixuun. Miliqa siyaasaa isa qofaatitu beeka. Warroottan hayyoottan siyaasaa kana keessaa Daawud Ibsaatitti aanee miliqa siyaasaa akkaataatti siyaasaatti ooffatan ka beeku isa qofa. Si gale isa qofa jechuudha. Jidduu amma abbootiilee gujiidhaatii fi kana abiyyiin jidduu tana ajjeesaa ture. Shimallisii wajji wal ta'ee wanni godhaa ture hala hojii kutee wanni ta'e jechuudha inni seene Ameerikaa. Gartani? Nama jechuun nama akkasiiti. Nama tooftaadhaan deemu kana jechuudha. Isin yeroo waan takka gartan hunda nuti hin filatamtan. Sigale kadura booyus isin filatamtee jirta booyichaan. Kadura daansii godhuusi filatamtee jirta daansiidhaan. Kadura harkatumuusi filatamtee jirta harkatumuudhaan Hararge. Sigale waxii qicuudhaan. Eerpoortii dhaabattee nama simachuudhaan filatamtanii jirtan. Maal taatanoo? Akkamittuu nuti hin filatamne Harargeen hin filatamne jettanii akkamitti iyyitan? Warri kun ala kanatti hiriira ba'u jiru isin himi. Shamarran makeenyaami. Tabiraan jirti. Mee shamarran jimmaanatti hasanaa hin jirtu. Hin jirtu. Barsan bira kuttaniiti amma numaatuu qaanyii fixattanii waan intalti arsiidhaa hin goone. Waan intalti shawaadhaa hin goone. Waan intalti jimmaa takka hin goone. Sigale qaanyii takka malee waa takka malee fixattanii Arabaa waliin. Dhiiratee san badawaa takka waliin TikTokii fi maalii fi kana waliin daansii gootan beeran kun addatan haxiixaadhaa. Warreen sanuu funyaan isii kana hoggaa akkana jala kana ollaalte asii 4 kiiloo mul'atu. Beeran akkanaa kanaatiitu TikTok kana keessaa daansii godha. Arabiffaa takka ittiin qiccuga amma tun amma. Waa dubbadhu yoo jaaniin inuman dubbattu. Amma isii itti nafne. Miila lukkuu tokkoon gaa isi taphachaa oolan jechuun miila lukkuu tokkotti bitaniiti qaama sii kana taphachaa oolan jechuun Arabni. Dhiirti immoo achi jala teessee shiishaa waliin dhudhuutu dallaalota. Sigale. Billahi roho jiblana waa jadi jaanii bar. Hiya khalaas ajazat. Sigale. Maaliif hogguu tana deddeebi'aa oolanii billahi roho jiblana numa jaanii bar. Akhi tana nurraa dhiisiitu khalaas sigale tabiraanuu fidii jaaniin. Mu'asharaa fa'a. Beeran akkanaa kana wali qabanii fidanii. Sanuu wanni isaan dibatan sheerli meekaappii kana dura ka ture sheerli jaanii jira sheerli. Khalaal bineentii biyyatti Faatuma gurraattiidha. As hogga biyya namaa kana dhufte Faatuma Londonii deebisu. Sigale. Faatuma Londonii deebisa. Isi akkanaa tanaatiitu badawtitti akkanaa haxiixaa warri isaanii shigiree guddoo tanaan muree qalama ijaatiin huula ijaatiin tuttuqeef kan haxiixaa sun wanni takka illee irraa hin baasne akkana ittee daansii gooti barsanuu kana ichaa barsanuu sirba afaan Arabaatiif kana itti goote. يعني تسمي نفسها بنت العرب يعني بنت الخليج يصير حتيتان الرجل بيخي يا أخي بر شمري عربا
kawanni meeqa isiidhaa guutameef shamarran arabaa warrootan mudhiin isaanii kun bar shamarran keenya Harar Geelle ni jiranii bar warri akkasitti uffatee tattaa'u ni jira asin baane malee isinitti kolkoli amma shamarran maa keenyaa warrootan arabatti heerume warri usee naamusa isaaniitiin usee tattaa'u hedduudhaa jira tanummaan hojjettee teessu hedduudhaa jiran dubbattu garuu warrootan kanneen warra qabrii cabsee bee warra waa xiqqishollee hin qabne yu arraan tana qabaman wallahi waan biyyattiin gabbu'an hin qaban biyyatti waan isaan gabbu'an hin qaban dhiirti isaan jala teessu dhiira faayida takka illee hin qabne shiishaa xuuxuu malee faayida takka illee hin qabne jechuudha dallaala si galee fuudhee obboleettii isaa geessaaf ni beena nuti an dhala Harargeedhaan hin beekan wanni amma tiiktookii fi arabaa fi kana kanaa waliin akkana wanni jaasuun dhala Harargeedhaati wanni qaanfannuus hin jiru maaliif isinuu hin qaanfanne ani wanni niin isirraa qaanfadhuuf hin jiru dhiirti teenya badawoonni tokko ni jiran lakkii dhala Harargeetii miti seetiitu badawa faarsaa ooltus akka waan biroo sii kannituu seetaati badawu si gale hanga feeti faarsaa ooli dhalaan teenya baalageedha naatitu isinitti hima gaafa dhiira ambaa gaafa heerumte dhalaan Harargeedhaa ibliisa sheexaanii irratti wudu'aatu warroottan amma asii arabaa walii waan adda addaa godhaa viidiyoo maraa if gadhiistu tuni si gale isiin tun ammaan tana warroottan kabajaa hin qabne warroottan namni maal naan ja'a hin beeyne barboo shamarran habashaatii jira shamarran adda addaatii jira fiddee warra isaaniitti wajji wal barsiiste fiddee waan adda addaatii wajji wal barsiiste teenya tunoo mee keessattuu shamarran Harargee tunoo mee ummata qaanyi takka hin qabne obboleeyyan kiyya Harargee kabirootiin na arkan jettu shamarran keenya kabirootiin na arkan jettu warra heerumee bultii bareedduu qabatee taa'u jirootu na arka hin jettu wanni fofokkottuun tuni warroottan shamarran keessattuu shamarran adda muraadhaatu si gale adda muraa beeki gaasanuu yoo akka tasaa diifkakni itti dhufu dhugaa rabbi akkana yoo isin gajjette furrii tanaan balleessiti yookaan bishaan qabattee bishaaniin fuula siisan dhiqatte malee funyaanuma isii kana bikka takka bikki isiin qabattee firraa fuutu hin jiru bikka takka amma shamarran akkanaa kan haatiitu tiiktook irratti ol ba'a haati isii biyya keessaa rakkoo hamtuu keessa jirtu zamana sanuu zeenni 5,500 deemu keessatti isiin miila lukkuu tokkoon kaameeraa ofirra qabdee araba kan ettee sanuu asii daansii sii gooti sanuu beekaa meekaappiin isiin dibatte sheerriidha meekaappii nagaa hin seeyina meekaappii sheerlii isii biyyatti Faaxuma Gurraattiidha ka gaafa biyya namaa kana dhufte Faaxuma Londanitti isii deebise jechuudha gurraatti gaafa duraan gurraatti akka ka'a buttaa kana yookaan bineensa wanni jiru kana Noorwee jiru kana jechuudha gurraacha halkan wanni keessa yoo dhaabbate namni agarre kana jechuudha beeran akkanaati kun olaal shamarriin qalbii qabdu tan naamusa qabdu yookaan deemtee heerumti yookaan ustee teessii yookaan ni dalagatti wooma kana garuu kanneen waan addaati dhiirti isaaniitiis hunoo laayivii isaanii hojii tetteessi isaanii hojii tetteessi ammoo akka tasaa yoo qabamtanii buutan wallahi saantima takka hin qabdanii kam waggaa meeqa biyya namaa kana keessa teessan waggaa meeqa arabni ittiin khaxaraa yoo isin arke morma isin irraa mura sanuu hin qaanfattanii naayit kilabii arabaa kaa dhaabbattii barsanuu naayit kilabii arabaa niqaaba kana uffatteeti isii sanuu ijji isiitun keessa kutte sanuu bar sanuu wanni isii kun asirra hin taa'u bara
funyaan kana maxxanee taasanu akkanatti afaan kana keessa seenaaf. Dirqiidhaan manzaraa itti keeyse manzaraa saniin wanni san firra qabdee teessi. Baawusa. Yaa obbolii hin jirtuu bar silaa bar silaa suuruma ta'e garteemi suuraa ta'eetii fi suuruma silaa shamarran keenya Harargeedhaan warroottan bultii qabu warroottan taa'ee hojjechuu jiru san silaa wal bira keeyse atummaanuu suuraa ta'e tana dhiisteeti suuraa isaanii san biraa fudhatta. Lakki tunaanaa miti a'uuzu billaa jettee. Yaa akhi itti himaa beeran akkanaa kana itti himaa. Warri itti dhiyaatan itti himaa beeran akkanaa kana itti himaa dhugaa. Amma isaan kun ilmaan 2 fi 3 4 hin dhaban biyyaa. Hin dhaban. Warra akkanaatii jira. Awwa Ramadaana ni beeynaati gorsitee bobbaleeyyan kee. Beeran keessan kana gorsaa beeran Harargee kana gorsaa. Shamarran biraa hin jirtu, Arsiin hin jirtu, Jimma hin jirtu, Shawaan hin jirtu. Namni akkaataa itti waa godhuu jira. Akka shamarran Harargee beeran buraan burree tana inuma nagarre kam safuu warra fixate. Inuma nagarre. Qaanyi takka malee waa takka malee namni akkamitti yaa akhi TikTok irratti ol bahee maqaa ifiitillee balleessee maqaa saba kanaatillee wanni godha. Nuti ni beeyna shamarran takka beeyna. Tuni ta Arsiiti, tuni ta Harargeeti ni beeyna. Ni beeyna. Guutuu isii ni beeyna. Isiniif haaree malee nuti ni beeyna. Hin jiran gaama shamarran maan Arsiitu hin jirtumma. Ta Shawaadhaa hin jirtu. Wallagga hin jirtu. Jimma hin jirtu Jimma akka Jimmaatitti. Sigal garuu teenya agarree jira. Agartanii jirtan isinis. Beekaati irra dabartan mada agartanii jirtan. Walqaanfattan kaa. Zamanni zaman walqaanfatanii miti zamana bar isaanuu isaan bocoloonni kunuu kaameraa ofirratti ibsanii barsanuu libbistik isiin dibatte bar libbistikuu barsanuu hogga dibatan akka waan fuudhanii quba kana kana keessa gakhaayanii quba kana keessa gakhaayanii guutuu asirratti kana dibatan laala. Ila asii kana. Libbistik gaasanuu yookaan 7 dibachuudhaa ta'u. Xixiqqeessanii jechuudha. Murtee isaanii dhiidha waan ta'eef. Akkasitti guutuu isaa fuudhanii firra kaanii kana hundaan iflaaqan jechuudha. Obboleettiitiyya biyya sanii wanni baateef biyya teetii wanni baateef wanni taariba dheeraa kana wanni taatee dhufteef hojjechuudhaaf. Heesal saamen Harargeeraa dhalattee jechaan ooliin Harargeeraa dhalanne beeran keessan wasafa kana deem gorsi bataw. Sigale gorsi deemiti an dhiirateenya isin bataw abar isin afaan hin qabdan. Laal ummanni shamarran isaanii kolkolee akkanaa tana tarkaanfii irra fudhata. Isin badawa aylii hin qabdan isin. Sigale isin ummata akkanaati. Ummata ifiifi wal qabsiisu isin. Mana hidhaa kana keessatti eenyu guute? Isinimi. Mana hidhaa kana keessa eenyu guute? Harargee bara. Dhiiraa fi dhalaanuu ummata wal qabsiisu ummata walitti hinaafu barisin. Ummata akkanaati barisin. Mee ummatuma biraa fidime hin jiru. Oromoo tana keessaa warroota wal qabsiisan hin jiru. Hin jiru abadan hin jiru. Sigale nama likkii isinitti himuu hin feetan isin nama isin faarsu feetan. No wal faarsuun hin jiru dhugaa jirtu walitti hima. Shamarran gaggaarii ni qabna ayyas ni qabna. Tana ga'an heerumtee teessuu jira. Tan dalagattuu jira. Tan warra isii cinaa dhaabbattuu jira. Tan mana kophaatti jaarrattee akka ajaa'ibaatitti boontee deemtuu jira. Dhiirti teessaniis bar kan maganda soddaa galee taa'u bara. Sigale kunoo kan makka Khadiir ilmoo umbannaa faana qabdanii mi kan faltii baa isin agarsiisu. Batoo kan akkanaa kana qabdanii bara. Way ambar zaahiriin isinitti himaa bara. Sigale
kana qabdan. Namni way ajaa'iba. Aboo dhageessanii shamarran keenya warroottan nagaan teessanii hojjechuudha jirtan. Ummanni akkanaa kun akka isin hin shawwanne qalbii teessan hara ummata kana achiin qabina. Gartanii deemaatii nagee keessaniin hojjedha. Isaanillee saahibina ittillee dhihaatina. Nagaan teessanii hojjechuudha jirtan nagee keessaniin taate hojjedha. Shamarran warroottan dalagattan, warroottan hojiirra jirtan, warroottan bultii qabdan keessatti isin haadhiisu, keessatti isin haa irraanfatu. Dhiirtinis akkasumatti. Garuu ummata akkanaa kana hin saahibina. Dhugaa jirtutti hima. Dhugaa jirtutti hima. Zaahiriin isinitti hima. Sigalee biyya namaatirraa maaliif biyya namaa dhufee yaadi. Gaafa biyya galtoo kaameeraa qabattee akka kaameeraamaanii Abdii Geetaachootii wal qixxaachuu feetanii akkasii akka barsanuu akka waan hawaasa gaarii keessaa ba'anii jiranii. Laal feetu Arsii taata. Feetu Shawaa taata. Feetu Harargee taata. Takka Jimmaa wal qixxaachuu hin dandeessu. Bikka tanatti ijoollee teenya ta Jimmaatii wal qixxaachuu hin dandeessan. Hin dandeessan. Maaliif jennaan amma Abdii Geetaachoodhaa gama hundaanuu ummata isaa kana jaaree jira. Kara hundaanuu jechuudha. Gargaarsi of eegsise hoggasuma ummata bilbila hoggasuma gargaarsa gahaa itti ergan jechuudha. Ummata akkanaati. Ummata jaarmee qabu jechuudha. Isin bar hin filatamne jettanii boochan. Akkamitti Shamshaddiin Xaahaadhaa nuuf hin filataminii pirezidaantii. Shamshaddiin Xaahaa kun eessatti giraajuweet godhee hin beekamu. Barumsa eessa barateedha. Iskoolli inni itti barate iskoola kami? Egaa Shamshaddiin Xaahaatii boochaa bara. Eessa barate qoy? Eessa barate? Eessa barate qoy? Akka Harargeedhaatti bikkummaan isin ittiin filamin hin jiru. Bikkummaan isin ittiin filamin. Harka tumuudhaan, lafa dhiituudhaan, waxii namaa qicuudhaan bikka hundarratti ni mul'attan. Wanni isin itti filamtaniif sani filatamtanii jirtan hin booyinaa isiniitiitu hin agarre malee. Ammoo Shamshaddiin keenya nuuf hin filatamne yottanii kaboochan taate barumsaan malee namni nama filatu. Feesbuuka faloora hedduu qabaachuu ture. Akkuma kiyya ka dursanitti faloora hedduu qabaachuu ture. Irra guddaan Oromoodhaa nama faloora qabu kana beekaadha si'a. Hatta looyi kun majnuun. Beekaadha si'a jechuudha. Si galee? Kanaaf namni akkamatti kursii irratti ol hin ba'u. Maaliif hangaasaan wanni hin ta'in hangaasaan maaliif wanni irratti ol hin ba'in? Hay nama bar Kanadaarraa ka dhufe banni qabdanii bara. Inumaatuu Shamshaddiin kadheen gadda xumura qabsoo irratti biyya gala itti dhiisaati hangaasaadhaas ni qabdanii bara. Maaliif ummanni kan akkanaa kun bikka gurguddoo isiniif hin qabatirre? Maaliif? Waa takka illee qabachuu hin dandeessan. Waa takka illee qabachuu hin dandeessan. Kanaaf waliin deemuu hin dandeessan walitti hinaafta waan ta'eef. Si galee? Hay baratanii jiran ilki. Baratanii jiran isaaniitiitu warra babbarateetti hin amanne. Ka barateen fedhan baraan argeen. Warra hin baratin garteemi warrootan Feesbuuka foloora hedduu qabu kana fedhan isaan. Akka uummata keenya Arsiidhaa ka dur gartaniimi. Akkas jechuudha. Arsiidhaatiitu duraan namni foloora hedduu qabu kuni beekaadha se'an isaan. Ati Jawaar jala waan Jawaar sheerii fi kana godhuu eegallaan hayyaa. Namni kuni beekaadha siin jaan. Aalimul ghaybiidha siin jaan. Si galee dhaalmee san dhaalte Harargeenis arra. Dhaalmee san dhaalteeti nuti Harargeen akkamittiin filatamii jettee fiidi jechuudha. Bar sanuu ni booyanii bar. Sanuu laalaa isaan laalatan bar anuma beekaa fi bar.
والله لا إسان لا لتن أناتي تو بيخاف ها لا إسان لا لتن أناتي تو سني بيخ يتي ورسنو والبي دبدو أفان كبداتي في الراباسي دبدو wanni bochuuf hin jiru wanni iyyituuf hin jiru namni silaati abalu nuuf hin filatamne jettu kuni nama hin baratin khabarate fidaati ol nagadda ala huno ni jiraniiti biyya keessaas ni jiran warri barumsa qabu ni jiran hay amma sabalo khadirfaa nagartani isi warrootan filatame maaliif nagarre isa kana facebook haati tu jala wanni te ni gubate Facebook ni isa follower hedduu hin qabu saniifi sabaloon ni jira war filatamee jira filatamee bar moo ejji keessan isin agartu sana makkanaa kana khabarate ejji keessan isin agartu eega nooma kaameraa qabeetuma deemu malee khabiraa isin agartu ya sabbootota ijoollee teenya taarargeedha abon ragori mal sin ragoran bikarob nin jirret shamsha qabatani yaatanidi bikarob nin jirret bika adun nin jirret shamsha qabatani yaatan halkan fa khanaf qanfada suutatti deema suuta yoo deeman qoreen nama jirti namni nama baratee fi kana dhiyeessa hunoo nutis nama kana ni qabna bikka nuu buusa nama isin ibdura keessan kana bikka sanii kaasaati kana nuu godhaadhaa jettanii sila wanni godhuu qabdan ture sigale akkanumatti miila deemu hunda jala fiiguu dhiisa sigale warrotan artistiidhaa fi kana haa gargaaru jettanii gitaara qabatanii ji'a ramadaanaatiin laayivii seentan gadhaabbadha sigale wanni kanaatuun hin toltu maaliif namni isin hin hordofne waan badiidhaati hojjettan waan ta'eef waan hamtuu hojjettan waan ta'eef sigale kanaaf suuta yoo namarraa illee hin qaanfanne rabbii tokkicharraa qaanfadha artistummaan faayida takka hin qabdu isin warri fajjeese akka argiraatitti hay isinummaan ifajjeestanii artistii nuti artistiin keenya gargaaramu qaba isinumaamii warrummaan ala kana artistii Itoophiyaadhaa kan waa hunda baasee ol simachuudha jiru ala kanatti isinii bara ammoo artistiin keessan biyya keessaa rakkoo keessa jira gitaara cabaafaadhaan deema jechuudha gitaara cabaa cinaa tokkoon hallootti hodhee akkasitti deema jechuudha akka dibbeedha akka gitaara hayamaniidha gitaara abu dabbaa gartanii dabbaa bishaanii ka fakkaatu kanaaf suuta jaa akkasi hin filatamne jettanii hin booyina filatamtanii jirtan bikka iyyansaa isiniitiitu jira bikka shubbisaa Harargee jira bikka waa baasiidhaa isintu jira bikka nama simachuudhaa isintu jira bikka akkanaa kanatti yoo ifin agarre dhugumatti gaa ijatee isin sana keessa isin keessaa baasanii hunoo waati war Harargee hunoo tanaa jaanii as agarsiisanii ta'e ummanni suuta deema ammoo hangam takka wal quba qabdanii dhagaa jaarmaa ni qabdanii rakkataa keessan cinaa dhaabbachuudhaaf rakkataa keessan ni gargaartanii hin gargaartanii bara hanga rakkataan keessan kun rakkatee maal jee wanni joo hangaafa mittiin isin quufe ni beeytanii
gaafa isin Ali Birraa dhukkubsate Mahmud Ahmad itti fiddanii Mahmud Ahmadii du'aa godhuudhaaf deema. Odoo ulamaa'ii qabnu, odoo sheekotii qabnu Mahmud Ahmad itti fiddanii barsanu. Namticha kara kana sagaraa seenanii hin beekne. Namticha takkaa salaatee hin beekne, wudu'atee hin beekne. Mahmud Ahmad itti fiddan sanu. Ali Birraadhaaf du'aa godhuudhaa deema. Mahmud Ahmad. Qaanfadha. Kana booda itti hima Ali Birraa itti hima. Ali keenya tana booda tasii hafte du'a malee hin jirtu toobadhuu jaadhaan khalaas. Kifaaya. Itti hima dhugaa rabbi. Itti himi. Rabbi isa beeksisee akka nuu hoo goobanaa sanitti haa sadaqatu. If dura waa sheekotiidhaaf kana kanatti haa kannu. Hoodha hanqana masgiida naa geessa. Hoodha hanqana sadaqaa naa wanni godha. Haa je'ee waan takka takka wanni jedhu. Rabbi rahmata haa godhuufi. Nu hoon tana godhaa ture jechuudha. Isin garuu haareetti sheexaana birootti gaffiddan jechuudha. Mahmud Ahmad. Finfinneerra. Akka waa warri Finfinneedhaa du'aa inni isaa sunnumaatu maqbuul taatu. Qaanfadha yaa fi qaanfadha. Aboo Harargee numa garri garuu Harargee akka akhiru zaman tanaan agarre uummata jaamaa tokko jira ammaan tana. Amma uummanni jaamaan kuni Harargeen qabiiliin Harargeen orijinaalli akka hin dubbanne cal gootee jirti dhuga. Beerran isa agarree jira beerra fokkottu. Beerran adda ciraadhaa beerra funyaan hin qabne. Hunoo warroottan TikTok kana keessa guute. Sanuun qaanfattu wanni fokkottuun tuni bara. Funyaan isii funyaan zinjibiil mummuraa tokko qabatteetti teessisanu asirra. Holxa fakkaata holxa. Qaanfadhaa. Itti hima hanga laal waan ati fakkaattu laalii yaati itti hima. Ifa agartu. Namni akkamitti miila lukkuu tokkootiin miila lukkuutiin akkamitti arabaaf shawwadama yaa'e. Hin qaanfattu. Bar yoo heerumaniis nama waa qabu heerumanii bara. Deemaati shamarran araba heerumte deemaa gaggaafadha ni jiraniiti. Kabajaa qabduu jira. Hedduu jira. Sigale kan akkasiitii jira. Rashaad deem badoo kan akka kanaaf haadhaa jira Harargeedha wanan mala. Badoo akkanaatii jira. Irra guddaan madheerti teenya taa Harargee uummata akkanaati badoo. Afaan hin qabdu. Beeran isaanii wasa akkanaa kana gaammaan tana akka waan gaariidhaatti itti faarsan isaan. Dhalaan Harargeedhaa isiniif kabajaan qabdu naatiitu isinitti hima. Dhiirti teessanis tanuma akkanaati. Dhiira isaan arabaaf geessitee jala kana teessee shiishaa aarsitu. Uummata qaanyii takka hin qabne qaanyii takka. Uummata akkanaati jechuudha. Kolkolee akkanaata nama baasuudha amma. Amma waan Harargee ta'e guutuuf jalaa hin kuchiisa waan kheyrii hin qabne. Ibliisa warra waan akkasiisan deeggaruuf jalaa kuchiisa nama kana. Hin agarre dhalaa biroo nagarre dhalaan biroo hin jirtu bara. Dhalaan biroo takka dhalaa Harargeedhaa akkanatti ifatti baatee waan badduu hojjettu nagarre yaani. Hin agarre mee viidiyoo maa ulaala. Dhalaa Jimmaa laala ni jirti hin jirtu. Arsiin ni jirti hin jirtu. Shawaan ni jirti hin jirtu. Walloo ni jirti hin jirtu. Wallagga ni jirti hin jirtu. Sigale. Harargeetu noo. Hudduu isii irra jiree fi hudduu niira lama qabdii barsanu. Hudduu ijoollee xixiqqishoodha. Tanaffaasaa xixiqqishootti kaan takka. Arabni irratti dhee fixee lukkuu miila lukkuu tokkootiin. Tan akkanaa tanaatiitummaa achirra dhaabbatee daansii isii godha. Biyya namaa keessi jirta.
ummanni morma sirraa hin kutin duutee keetuu kasi dhaga'u hin jiru wallahi haati tee miskiinti ittiin biyya teesseeti intalti tiyya dalagachuudha jirti jettee si eeyti ati diqaalaatti gad ergiteeti diqaalaa teetiin isii rakkista kasaantii matti hin ergine garuu ammaan tana ganaa diqaalaatti erguun hin jiru gana hayyee arabarraa hogga diqaalaa buute diqaalaa teetaniini bikka takka bikka re'ee fi kana irraa eegan achi si geesse jechuudha. Akkasi shamarran warroottan hojjechaa jirtan jecha kiyya kanaaf qalbiin isin hin cabin ni beeytan eenyu bakkaan deemu shamarran akkamii bakkaan deemu ni beeytan dhiira akkamii bakkaan deemu ni beeytan dhiira hoggaa qabaan heddummaate babbaaraguu jira shamarran hogga qabaan heddummaate baareeduu jira shamarran qotte duudaa ni qabna qotte duudaa hunoo tiiktookii balaa adda adda irra jirtu san jechuu fayyi sigale kolkolee akkanaatan dhugaa itti hima kanneen obboleeyyan bineensa bakkalchaa yaani bakkalchaa TV kana ummata akka tokkooti bara yookaan gosaa wal gorsaa gaaboo akkasii egaa akkas beetanii akka harargeetitti yoo wanni hin taane akka gosaatitti wal yaama wal wanni jaa egaa akka harargeetitti yookaan akka harargee jimlaatti isin yaamnee wal gorfachuu hin beekne akka gosaatitti wal yaamaati wal gorfadha ammoo shamshaddiin keenya nuuf hin filatamne nuti akkana jirra nuti kaafaa'oon nuuf filanne shamshaddiin filatamuu dhabuu waa takka sigala kana jechuudha laal funyaan isaa akka beeran sanii fakkaata laal irra guddaan madeerti teenyaa sanumaa bara dhiirti teenya taara argeemma tan ammaan tana tan akka carqee asirraa qabdu ta funyaan isaanii mummuraa akka beeran sanii uuma akka saniiti ijoollee takka takka nagaree warroottan suuraa jaarsaaf jaarti jaanii waliin kaan tokko akkana jaanii waan akka tokko ashaangullitti warra fakkaatu tokko ashaangullitti dhiiraa fi dhalaan isaanii uuma akka takkaa dhufe madheenya kana feesbuuka isaanii kana ilaala warroottan piroofaayila lookdu godhee fireentummaa sitti ergu tokko jira bara. Ummata akkasiiti. Kanaaf suuta deema suuta sigalee suuta deema tolchineetii isin beekna tolchinee akka shamarran keenya kan harargeedhaa kataa'anii dalagatanii san ta'a sigalee akkas ta'a warroottan taa'anii dalagatanii jira. Badii teessan ammoo akka shamarran ta'anii dhooyfadha. Hay. Inumaatu gaatti rafne shamarree harargeedhaa arabaa hojii teessee qamaati. Teessee arabaa hojii shiishaa dhuyidii haanuun ja'anii fi maatu sin ja'a. Shamara babbareedduudhaa jira kasi daran araba kana akka maastikaadhaatitti afaan kaattee 6-7 tuftu. Tana kasih saya sitte aswaat kam ya tobali. Ati mila lukku to kodi so mu jirta bar. Sigal. Mila lukku ti sanu. Sela guutulle te dhuga. Awo suuta deema. Qaanyi dhaatii suuta deema. Akka artisti dhaatitti hin jirtan akka communitytitti hin jirtan ummata akka keessa hin jirtan ummata akka addunyaan ummanni Oromoo kabiraa akka artistiidhaatitti wal jaaruudhatti jira sigale akkuma hundattuu ummanni wal baaseeti wal simata ala kanatti teenya biyya keessaatiin boomarti ta'ala kana warri diaspora warri biyya wanni dhaa jiru artiistota bikka biraa fidee simata jechuudha. Garuu artiistiin harargeedhaa horee faayidaa takka hin qabdu.
Wama takka isintu ifa ajjeese. Waa takkallee wanni isinii godhuu dandeenyu jiru. Ammoo ji'a ramadaanaa kanatti ol baatanii artiistii keenyaan rakkate maaltu keenyaan rakkate jettanii gitaara keessanii hojii ol hin bahina. Hin bahina akkana jettanii. Qaanyi dhatuun. Hin jirtu wanni kasii qaanyi. Hai. Eesaa fiddannoo faashin akkana. Isaa. Ulamaa'otaa jira. Yookaan ni abaaramtan. Kanaaf waan akkasiitti ittiin seenina. Namni silaa ji'a ramadaanaa kana ni toobata. Dhiifama wal gaafata. Sigalee kara rabbii isaati achi deebi'a. Ammoo isin haareetti waan birootiin as baatan jechuudha. Tabiraa warroottan nama gargaaruu feetan. Warroottan nama gargaaruu feetan dhalaas ta'ee shamarran hattuun Saawudii kana keessa turtee biyyatti galte. Ta faayida takka illee hin qabne akka maallaqa isin irraan fuune. Azaariin isinitti hima. Kun dhugaadha deemu. Kun dhugaa jiru. An abbaa fedhee irraa hin deebu. Hattoonni biyya Saawudiitti dalagachuu dadhabdee biyya galtee maallaqa fidaa akkana goonaa jaanii isinirraa guuran hin geessaniif. Obboleessa kiyya sii taha haadha teetii fi abbaa keetii maallaqachi ergi. Namni ati beetu kan rakkoo qabu yoo ka jiraatu ta'e gargaari. Tahafte immoo warra keessaniin sadaqaan irraa baasaa ja'aati itti kan kifaaya. Inumaatu warra keessan si haa nyaatu warra keessanitti achi ergi. Warri kee si haa nyaatuuti warra keessanitti achi ergi. Yoo ilmoo biyyarraa qabaatte ilmoo teetiif achi ergi. Ittiin si haa bashannantu. Tana godh. Sigalee na harkaadhaaf isin baasina akkana jettanii. Akkana jettanii hin baasina. Sigalaami akkana jettanii. Nam tokko wanni hin ta'u. An namaaniin rakkoo isaa beeku akka Harargeetitti an namni kun odoo natti himne rakkoo isaanii hin beeka. Fuula irraa walii beekuu faadhaa jira. Amma namni keenya fuula irraa walii beeka. Yogaa minaalbaat dirqama kaameeraan na dura qabamee hoggaanii sii kannu namninis na arguu qabe yoo nin jee kuni khalaxa. Kun sadaqaa hin ta'u na arkaadha. Kanaaf waan kannitanis dhooysatti kannaa. Wanni ati sadaqattu rabbiin kee qoftiin haasii arku khalaas kifaaya. Sigalee akkas godh. Ammoo namni hundinuu haana arku jettee ija ummataallee fitti hin deebisin gaarii miti bara. Gaarii miti. Ijjummaanuu gaariidhaa miti. Biyya feete yoo jiraatte si akkasitti waa wanni godhu yoo si arke silaa waa naa kanne yaaboo silaa naa kanne jaa namni. Dhooysiitii dhooysaadhaan waa kannadhu obboleetiitii obboleessa kiyya. Akkas godhi. Akkana jettanii immoo waan adda addaatitti hin baasina. Waan hin jirretti hin baasina. Keessattuu ji'a ramadaanaa kana sadaqadha. Sadaqaan ammaas hogga sadaqattan nilleen irrattuu beeki. Rabbiin bikka irraa baasan san itti sii guuta. Walaakiin bakiilli tokko warra kan hin sadaqannee jira. Akka waan hogga waan tana sadaqatu garteemi irrattu kasee hufaadhaa jira. Lennoo maashaafu bee umro. Sigalee kanaaf saantiima qarshii 2 taatus 3 taatus waan qabdurraa sadaqadhu. Wanni ati sadaqattu sun dhooysaadhaan haa ta'u. Na arkaa hin je'in. Kaameeraan irratti haa bahu. OMN nu harku. OBN nu harku. Namni tokko kan peejii guddaa qabu inni sun nu arkee. Na akkasii maallaqa baasu. Wanni irratti na harku. No. Wanni sun sadaqaa hin taatu beek. Hin taatu sadaqaa. Wanni na arkaa sadaqaa hin taatu. Amma wanni ma ustaazonni keenya goggodhan maaliifi ummata keenya kanaatiitu waa hin baasne Oromoon gabrummaa bira kutteeti garaallee walitti jabaachuu eegalte. Isaan kun haa baasanii hamilee haa godhatanii jechuudhaafi
waan kana godhan malee sila akka ummataatitti akka hawaasaatitti hawaasni hawaasa isaa rakkoo isaa hubatee waan godhu sila godhuu qaba. Wanni kun waan dhabameef ustaazonni maal godhan hawaasa keenya kabaalee waan akkanaa keessa jiranii hawaasni keenya kaarsii waan akkanaa keessa jiranii hawaasni keenya kaarargee kashawaadhaa kawallaggaa kawalloo kan rakkoo akkanaa kana keessa jiranii jaaniiti ustaazonni keenya kara silaa gargaarsaa fi kana kan itti arkatanii daddaffiidhaan ummata kana biraan gahan as baasan jechuudha. Namuu hoggaasan abalus hangana baasee jee anis niin baasa jee dorgommiidhaan baasa jechuudha. Sanuma keessaa'u kan dhooysaadhaan baasuu jira. Ustaaza ani maqaa kiyya himuun fedhu wanni kun dhooysatti haanaa tahu. Haja'uu jira. Ati warra dhooysaadhaan kan nusan keessa jiraachuu danda'uu qabdu obboleettiitiyya. Maqaan kee public tahuu baatee waa takka. Sigalee maaliif qabrii san bar sumaatiitu ciisaa bara. Sadaqaan ati har'a sadaqattu addunyattis akhirattis si fayyaddi. Balaa samiif jecha irraa buutu siraa qabdi jechuudha. San qofa otoo hin ta'in ilmoo yoo biyyarraa illee qabaatte ati tan sadaqattu tun ilmoo teessan illee hamtuun hin tuytu. Balaan hin tuytu jechuudha. Yommuu asuma keessa kaayatteetuma ka hin nyaanne bachiisaatuma bubuusaatuma deemte sigalee ka warra keessaniifillee waa takkallee hin goone booda rakkoon ilmoo teettirra hogga buute maal taate ilmoon tiyyaa maal taate abaluun kiyyaa hin je'in. Namni sadaqatuu fi namni hin sadaqanne tokkoo miti. Sigalee dilii akkamillee yoo qabaatte sadaqaa teessaniif jecha rabbiin irra sii dabra. Mee warri namni kun nama sadaqatee jaaniiti yoo ati dilii gurguddoollee qabaatte namni kun sadaqatee jira. Jaanii tachi kasitti fuudhanii jannata si wanni godhan jechuudha. Walaakiin yommuu ati ahlu shiishaa yoo taate hoo ahlu raqsi yoo taate hoo ati khalaas faayidaa hin qabdu jechuudha. Akka beeran keenya beeran funyaan muraadhaa kana gartanii beeran adda haxiixaan asirraa ilaa asii dhaabbattu kana akka waan sheexaanni irratti wudu'atee ka fakkaatu kana akkasumatti akkuma isaanii kanatti yoo daansii gootanii bikka adda addaatti mul'attan kuni rakkoodha. Hada'ee baada. Haati isii san silaa gartee har'aan tane yaaboo. Amma keessattuu warroottan akkanaa kuni warroottan lafa hamtuu keessaa dhufe. Baadiyyaa hamtuu keessaa dhufe. Warroottan ittiin badawaa aslii beeran akkasiitiin maantan. Dhiirtinis dhiiruma akkanaati. Dhiirti qalbii qabdu dhalaan qalbii qabdu waan akkanaa hin gootu bar bikka hamtuudhatti hin argamtu bar. Carraan dhugaadha bultiidhaaf bikka adda addaa si fiduu danda'a si buusuu danda'a. Bultiidhaaf ka bultiidhaaf si barbaadu biyya fedhe irraa ta'uu danda'a si wajjin jiraachuu danda'a. Walaakiin ati bikka sin fakkaannetti hin dhaabbatin bikka hamtuu hin deddeemin sigalee handugaa nama qaanfachiisan beerran harargeedhaa kun nama qaanfachiisa yaaqii. Barsilaa ijoollee xixiqqishoollee taate umaatii miti ijoollummaadhaa dubrummaadhaatiitu itti jiraa jetteeti. Bira wanni taate kanneen bar ummu asharaa bar kanneen bar beeran gurguddaadhaa bar. Beeran akkanaa kana jechuudha. Biitii namaa biyya namaati. Biyya abbaa keetii biyya haadha keetiin seen odoo asii obboleeyyan isii cinaadhaa mana hidhaa kana ayyuudha jiran odoo shamarran meeqa mana hidhaa kana keessa du'uudha jiran odoo ilmoon meeqa mana hidhaa kana keessatti du'u jiran isiin asii shiishaa tuutaa daansii gootii bara akka arabaa ta'uu feetii barsanu obbalii suuraa teetii fi suuraa shamarran arabaa bira qabiitii ilaali
yookaan suuraa teetii fi suuraa shamarran hojjetuu garteemi if dura qabiiti ilaali. Yoo ati suuraa ta'e fokkottuu san jibbitee suuraa intala mana madaam keessa hojjettu ati fuutee tanaan na fakkaate yoo ati hin jenne ni garta. Warroottan mana teessanii hojjettan waan adda addaa gargaarsa godhattan biyyattiis haa ta'u warra keessan cinaa dhaabbattan waan qabdan cinaa dhaabbattan dhugatti isin galata qabdan hamtuullee isin hin arkin. Isin silaa ummata kanaaf agorsa kannitan garuu isin arkuun jiru ummanni kanaa gaafa kam wanni ta'an gaafa rakkoo keessa bu'an gaafa san iyyan jechuudha. Intala Oromoo takkaatiitu akkana ta'e intala Oromoo takka Saawudii keessatti Arabni akkana godhee isii karaa deemtu Arabni maallaqa irraa fuudhee wanni godhee itti taphatee laa si galee kana jechuudha. Kan ummata akkanaati jechuudha. Galaana jiru deembee badawa kan akkana kana faadaa jira argee keessa badhiirti teessanii dhiira akkanaati dhiira hambaa hin qabne dhiira miilli huddutti dhaabbatu. Dhiira shiishaa malee faayidaa takka illee hin qabne dhiira akkanaa kana faana qabdan. Kan hin dalaganne kan biyya silaa namni itti dalagatu keessa dhufee hin dalaganne dhiira akkanaa kana qabdan jechuudha. Bar hin jirtanii bar. Hin jirtan. Amma hoolajiin hattoonni akkanaa kun waan isaanii hogga dubbattu badii isaanii hogga dubbattu hin fedhan mataatu isaan dhukkubare. Hattuun akkanaatun amma warroottan maneedhaa kana keessaa iyyu. Irra guddaan isaanii uummata akkanaati. Irra guddaan isaanii uummata akkanaati jechuudha. Warroottan karoora malee dhaleetuma akkamatti karoora malee dhadhalaniituma akkamatti ilmaan kanaan gartanii ifillee rakkanii ilmaan sanillee rakkanii warra isaaniitillee rakkan jechuudha. Iflaali shamarran biroo ni jirtii waan kana keessa jedhiti iflaali. Dhugaa jiru. Si galee akkana jechuudha. Beerra waan akkasii san keessa jedhan ni aaran. Beeran Harargeedhaa kun tartiiba hin qaban. Sanuu bar akka waan jannata keessa jirtu garteemi hogga dhiira biyya biroo kana hogga heerumte garteemi. Fuula isii fokkotaasan garteemi ol qaqqabdee kana gootii barsanu. Kolkole shamarran babbareedduudhaa jira laasi daran Hararguma tana keessa. Ati sanuu kintaarotu fakkaata. Si galee ummata akkanaa kanaa jira jechuudha. Akkasii yeroo gaarii qabaadhaa warroottan aartan waa takka illee nannaqu feetu aartaa miti mataadhaan gad dhaabbadhu. Dhugaa jirtu sittiin yaani. Dhugaa jirtu. Dantaaf artistii taata dantaaf waan feete taata nannaqu. Deemtaa akka namaatitti deemu. Hojjetta akka namaatitti hojjedhu. Si galee akka namaatitti akka dhiiraatitti hojjedhu. Biyya namaa keessa jirtan. Maaloo isin hin qaanfattanii? Namni bara hawaasa isaa maqaa isaati eegaa bara. Amaarri sharmuunni hatta yoo sharmuuxellee biyya isaa san beeksisa. Nama isaa san nama siraa waliin jirtu san fideeti miidiyaa isaaniitirra fida. Itoophiyaan እኮ እያስተዋወቀች ነው ጃን ኢትዮጵያን እያስተዋወቀች ነው እህታችን ጃኒን ይበርሰኑ አትሺሻ ከቴች አረባው ጂን ዳንስ ይጎታ ሙቀልበል ቁሉብ ሰኑ ቢከስላ ሸመሪ አረባ ኢትንዲያን ነገርቲም አቺሲ ዳይ ጢበርቲ ፎዞዳ jaarsi isi araba hanaan ja'aniif hin maalsanuu bar. Silaa walakkaa dheeteetillee silaa teessee ifa geessitii bar. La'annoo mahadi shufaa. Si galee namni isi arguun jiru
manzara gurguddoo kana jipeesii qabu kana fitti keeyseeti funyaan isiin jiru isii bira teessi jechu tabarjuu akka tasaa yoo funyaan yoo bargaa furriin itti dhufte furriin qaxxita afaan keessa seenuuf takkanaa tanaa bara qabattee akka firraan fuune funyaan hin qabdu yoo bishaan fudhattee bishaan hin dhiqatte malee niqaama gurraacha saniini gooti gaagalaas amma ummata akkanaati mee shamarran Harargeedhaa shamarran bifa qabdu fidaamee achi keessa hin jirtu mee tiiktookuma kana keessa warroottan arabaa hojii jiran kana keessa fidaamee natti hin jiran ta arabaa hojii jirtu tan bultii qabdu yoo innaawaa yoo jiraattellee tan bultii qabdu tan hin sossoone jechuudha tuwwan ni dalagatan tuun walaakiin tunoore mutabbaqni tunoo tan haxiixaan isii asiraa ilaa hanga asii tan tunoore na harkaadhaa jetti gaafa rakkoon isii mudate intala Oromoo takkaatiitu waa tahee mucayyoon tun Harargeedhaa akkanatti rakkoon takka irra dhuftee odoo deemtuu maallaqaa fi kana akkanatti arabni saamii irraa fuudhee Harargeetii yana gargaaraadha gaafa diqaalaa dhaltees alaabaa fuuteeti itti martee jechuudha alaabaa saniin ilmoo alaabaa qabdu sanis arku eenyu dallaalota dhiira teenya Harargeedhaa warra isiisan fuudhee arabaaf geessee beeka khabirootii miti beeka dallaalota keenyuma dhiiruma teenya keessarraa isaanuma santu arka mucayyoon tun gaatii alaabuma teenya qabdi jechuudhaaf wanni taane mahad yaarif aw yikun ibn al-Bangali aw yikun ibn al-Pakistani maaliif gaa wanni tun hanga haariyaa kana beeki adiidha aw yikun arab aw yikun Bangali mahad yaarif hin beekamu jechuudha yoo abbaan gurraacha Itoophiyaallee ta'e adiidha hanga duraa kana booduma beeksiste jechuudha booduma beeksisa bas yommuu harka nyaachuudhaa fi kana ofirratti wanni godhu eegale Itoophiyaa ta'uu isaanii beeksisa jechuudha achi booda isiin lafa darbitee kutti sanuu bar niqaaba uffattee fagaattee ilaaltii bar eenyu fuudha akkasi yeroo gaarii nu qabaadhaa jiini ji'a ramadaanaati ummata akkanaa irraa fagaadhaa warroottan nagaan teessanii dalagachaa jirtan nagaan teessanii dalagachuudha jirtan qalbiin isin hin cabin waan hin anja'u kanarratti maaliif ummata akkanaatiin yeroo isin yaamamtaniin xiqqisho nadhageema dhugaa namni waan jiraata akka walitti himuutu gaariidha gartanii ammaas nama barumsa hin qabnee fi kana kaafaa oo keessatti nuuf hin filatamne jettanii hin boo'inaa nutti kabarate hedduudha qabna ala kana hedduu qabna abaluun keenya nuuf hin filatamne kaafaa oo keessan nuuf hin mul'anne jette wanni boochuuf hin jiru akka Harargeedhaatitti harka tumuudhaan waxii namaa qicuudhaan waan adda addaatiin kanaan filatamnee jirra durumarraahuu beekamaadha nuti durumarraahuu Harargeen tanaan beekamti jaarmee hin qabdu baraka akkanam tokko jaarmee hin qabdu yoo hatta yoo wal gargaarillee namni akka wal beeku wal gargaara akka Harargeetitti jaarmeenummaan tokko khalafa dhaabbatee kawaa godhu jiru hin jiru arra maaliif akkanatti sheekotiin teenya rakkatanii akkana dhaabbatan maaliif Oromoon akka Oromoodhaatitti jaarmee hin qabdu sigale selama sheekotiin teenya tun ustaazonni kun jaarmee tokko dhaabbatanii ta maallaqa qabdu ta waa hunda qabdu silaa dhaabbatanii har'aan tana hawaasarraa maallaqa hangana fidaa hanqana nu gargaaraa hin jaan bikka kanaatiif geessina hanqana nu gargaaraa hin jaan waan lafa jiru sanirraa fuudhanii kana waan ta'eef ta akkasiiti akkasi
wallahi nu harargeen goota yaa akhi waan durii nutti wanni hin jeenaa ay goota ta'uu banni beena ta durii miti gaa ta dur san hin been feenu de tan ammaan tanaa tana feena nuti tan ammaan tanaa tana feena siigale kanaaf wanni isin gootan yeroo shamarran akkasii sun ol baatu fuudhiiti suuraa teetii fi suuraa shamarran harargee bebbereedduu fuudhiiti bira kaa'e jeen mee obboleeyyii TikTok irra jirta TikTok irra jirta akkanatti araba kana cinaa teessee wanni taata arabni maaliif akkanatti fuula raachi qabata maaliif fuula siitiitu fuula zinjibiili hin qabdu bifa hin qabdu bifa waan hin qabneefi wanni arabni isiidhaa waliin suuraa ka'uu diduuf harka birraachi qaba jechuudha la'inno hiya mukhlasa dhumtee jirte jechuudha waan dhumtee jirtuuf namni itti dhihaatee wanni godhu hin jiru jechuudha tana kanaaf warra akkasiisaniin hogga gartan shamarran bebbereedduudha qabnaa ja'aatii fuudhaatii tan feesbuuk illee cufattee teessu gartan yoo feesbuukni siillee cufaate tan suuraa achiraa qabdu jira fuudhaatii itti geessaa laal takkanaa tanaa jiraati obbolii ifin qaanyasiniiti dhokadhu jaadhaan itti hima haa dhokattu wanni akkasii sun akka dhokattu godha akkanaa jettanii wanni hin jeena ittiin dhiisina haa baafattu intalti dhalaa wanni isiin toltuun yoo hojjatte qofa amma keessattu yeroo ammaan tanaa dhiirarraa fagaadhu obboleettiitiyya dhiirarraa fagaadhu hojjadhu qarshii ta'e saantiima takka ittiin kannin saantiima takka ittiin kannin biyya teetitti waa ittiin godhadhu jarjarteetillee hin bu'in naagee jira amma hojjadheetiin jira hiyyattee hin bu'in gad Itoophiyaan ta'e itti gabbu'anii miti Itoophiyaa silaa gaafuma akhiraa san silaa itti gabbu'an silaa hayyamame gartani akkasi yeroo gaarii qabaadhaa fayyaa nuu taha ifillee wanni hin godhina jiinu kun jaara ramadaanaati afoo itu isinii keetiin jira natti hin aarinaa maaliif wanni takka hoggaa maqaa keenyaan waan adda addaa hoggaa hojjetu xiqqishu namatti hin tolu gartani namatti hin tolu jechuudha hogga bartuun harargeedha hogga jaan akkam bartuun akkanaa hogga jaan akkam barkuun akkanaa hogga jaan akkam waan hamtuudha jechuudha kanaaf ifaa eenu waan hamtuuf irraa eega tana kaan dhiiruma teenya tana kaan dhaluma teenya tan ol baatee wanni taatu firraa eeguu danda'uu qabdan qarshii waa gargaartaa haadhatee tasi dhalte tasi guddiste tan harmasii kannite achi ergi obboleessa keete achi ergi hattan obboleessa keetu bultii qabaannaan hin erginiif maaliif jennaan if danda'ee jira obboleettiin teetis bultii qabaannaan if dandeessee jirti haadhaa fi abbaa keetitti achi ergi obboleessi kee kan hin fuudhin obboleettiin teeta hin heerumi yoom warra keessanii wajji ka jiraatu taate itti ergi maatii miti maaliif isiin faamilii irraa achi hin baane jechuudha waan faamilii irraa achi hin bahiniif erguu dandeessaaf isaaniif tan ammoo if dandeessee ammoo if dandee isaan irra achi bahee bultii qabate saantiimatti hin ergin maaliif if dandeetu achi bahee waan ta'eef sigale if dandee jiranni khalaas if dandeenyaanu intala namaaf jala harkisaa kutee immoo akkam dhagaatti cabsee fedhu haa nyaachisu ati wanni ati qabdu haadhatee obboleettii tee cinaa dhaabbadhu dhiiraas kan maallaqa isin gaafatu ittiin dhaqinaa ka maallaqa isinii kan nu qofa waan keetiin dhiiran barbaadatin hay maalii on qaanfattu kuni barbooda hogga Itoophiyaa waliin dhaytan waan kana nyaatanii fixan isa akkaataa itti hojjetu hin beeku taa'ee biyya namaa kana shiishaa dhuguu bare sii galee hogga maalleenni sun gadhume
keessa dhiisee kutaa jechuudha. Waan ati qabduuf kana si jalaa fudhatee. Yeroo hunda shamarree akka shamaraatitti shamara bayyanattu ta'uu qabda. Dhiirtinis akka dhiiraatitti dhiira bayyanata qabu gartanii shaaxira ta'uudha qabdan. Kana taha. Akkasi ma'asalaama isiniin jenna gaa. Ji'a Ramadaanaati. Sabtii dhuftuu fi kana Ramadaanaa ni qabanna yoo Rabbi jee. Kanaafuu warra ji'a Ramadaanaa kana achiin afee soomanee gammachuudhaan walitti deebi'u Rabbi nu haa godhu. Yeroo gaarii nu qabaadhaa. Fayyaa nu taha. Siyaasaadhaaf jettanii walillee hin dhabinaa. Siyaasaan khayrii hin qabdu. Akkana jettanii warra siyaasaatiif walillee hin dhabinaa. Abbaa feetan jaaladhaa. Abbaa feetan dhiisaa. Oromoon gabrummaa keessa jirti. Nuti hin filatamnee abaluu filatamee jettanii wannummaa wal jibbitaniif hin jiru. Gabrummaa keessa walumaan jirra. Sii taha taanaan jaalmaroo bira dhaabbadhu deemiti. Dhiira qawwee fannifattee dhaabbattu. Waboo cinaa dhaabbadhu. Khalaas. Maal taatan? Akkasii yeroo gaarii qabaadha. Jaaboo habiibii maa jaaninoom aakhira zamaan. Afaanis babbaradha afaan biyya namaa tana keessa jirtaniiti. Akkana mataa qofa lolulaan oolidha. Amma shamarran keenya sun afaanitti illee hin beektu bar dhugaa Rabbi. Bar wanni takka wanni keessattuu itti nama gaddisiistu. Bar afaanillee hin beektu bar. Isiidha itti nafnee bar araba ta'uudhaaf bar akkana mataa kana loltii bar. Yaa raggaasa. Ani hangaasaan jenne yaa raggaasaan je raggaasa. Sii galee. Kanaaf afaan akka gaarii baradhu obboleessaa iyya. Akka gaariitti sii galee. Akka Amaaraatitti afaan jajallaa tokkoon hin deemina. Harargeen faan afaan barachuu danda'uudha qabda. Lakkaasiif laafaadhaati. Sii galee. Laafaa waan ta'eef afaan kan afaan arabaa kan akka gaarii barachuu danda'uudha qabda. Maxxansiitii dubbadhu akka arabaatitti dubbachuu danda'uudha qabdaa bara. Sii galee. Liqimsitee dubbachuu danda'uudha qabda. Nageetti hundaafuu fayyaa nuuta.